Haalleluuyaa. Ameen. Waaqayyoof galanna ta'u. Akkuma dhuga baatii ilaalaa ooltan egaa Waaqayyo lafa kanarratti qaama haaraa dhala kana booddee argachuu hin dandeessu jedhamee maatiin isaanii abdii kutatanii furmaata iddoo hundumaa dhabanii isa furmaata namaaf kennuu danda'u ilma Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoos bira dhufanii furmaata argatan. Isinis dhufuun keessan akkasumaan miti. In amantuu? Kan lafa kana ejjete furmaata sana utuu hin argatin, utuu hin fudhatin lafa kanaan ba'u. Ameen. Abbaa furmaata namaaf kennutu jira. Innis eenyu yoo jettan ilma Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoosidha. Namni furmaata namaaf kennuu hin danda'u. Nama bira yoo deemtan furmaata hin argattan. Iyyasuus Kiristoos bukkee dhaqxanii garuu furmaata bara baraa argattu. Furmaanni boqonnaa isa biradha waan ta'eef. Ameen. Kanaaf gooftaa keenyatti gammadaa, isatti yeroo gammaddan iddoo rakkina keessanii, iddoo dhibee keessanii kan qaqqabatu isadha waan ta'eef inni furmaataan gara keessaniin dhufa. Ameen. Namoonni lafa kana irratti argamtan baga nagaan dhuftan. Yesuus Kiristoos kaleessas dheengaddas lafa kana irratti inni hojjechaa jiru arras sin hiikuudhaaf, arras sin qaqqabachuudhaaf, arras sin furuudhaaf, arras lafa dhibee keessanii qaqqabachuudhaaf gidduu keessan jira. Inni gidduu keessan jiru kun immoo iddoo isin namatti hin agarsiifanne dhoksaa garaa keessanii utuu hin qaqqabatin gad isin hin dhiisu. Ameen. Dubbiin sagalee Waaqayyoo keessaa dubbifanneetiyyuu gara kadhannaatti na deemna. Macaafa Faarfannaa 145 lakkoofsa 14. Waaqayyo warra kufuuf jedhan hundumaa qabee in oolcha, warra gad deebi'an hundumaas in kaasa. Ameen. Waaqayyo warra kufuuf jedhan hundumaa qabee in kaasa. Warra kufuuf jedhan, warra bitintiran, warra abdiin isaanii gad dhume, warra yeroo hundumaa mogoleen isaanii laafe, kufuudhaaf abdii warra kutate, warri jireenyi isaanii keessi isaanii abdii kutatanii garatti goran wallaalanii kufuudhaaf warra bitintiran, mogoleen isaanii warra laafe, abdii warra kutatan, jireenyi isaanii yeroo hundumaa mogoleen isaanii kan bu'e, adeemuudhaaf, tarkaanfachuudhaaf, hojjechuudhaaf jireenyi isaanii abdii kan dhabe, yeroo hundumaa nan kufaa, asitti nan kufaa laata, achitti nan kufaa laata, eenyutu na kaasa? Lafan kufee jiru, lafan bitintiree jiru, lafan abdii kutadhee jiru, eenyutu qabee na kaasa warra jedhaniif, warra bitintiraa adeemaniif, warra kufuudhaaf abdii kutataniif, abdii isaanii kan kaasu Iyyasuus Kiristoostu jira. Kan oolchu, kan of kolchu, in kuftu an harka jirta kan jedhu, bitintirtee in kuftu an harka jirta kan jedhu, ilma Waaqayyoo Yesuustu iyyuu qabee kaasa. Ameen. Namni baay'een gaafa kufuuf jedhu, gaafa abdii kutatu, waan oolchu gaafa dhabu, waan qabatu gaafa dhabu, kufuudhaaf asiif achi gaafa bitintiru, bukkee isaatti waan ilaalu gaafa dhabu, fuuldura isaa ilaalee gaafa abdii kutatu, booddee isaa ilaalee gaafa abdii kutatu, akka inni bitintirree hin kufneef harka hiixatee isa qabu, yeroo isa dhumaati jedhee abdii kutatetti hiixatee kan isa qabee butee keessaa baasu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoostu jira. Nan kufa jettee abdiin kutatin. Kana booddee adeemuuf abdiin qabu hin jedhin. Kana booddee kufeera wanti na oolchu hin jiru hin jedhin. Kana booddee adeemuudhaaf jireenyi koo kana booddee abdiin qabu hin jedhin. Kana booddee wanta na oolchu, wanta harka na qabu, adeemuudhaaf, tarkaanfachuudhaaf mogoleen koo kana booddee hin tarkaanfatu isati jettee abdii kutachaa adeemtuuf, Iyyasuus Kiristoos dhufee hiixatee si kaasaa. Hin kuftu ati. Akkati hin kufneef harka hiixatee si qabutu jira. Akkati bitintirtee kuftee hin hafneef harka hiixatee si qabutu jira. Harka si oolchuutu jira. Namni baay'een jiraachuuf yoo hamilee dhabe iyyuu, namni baay'ee wajjiniin hojjechaa turte kufee yoo si biraa hafe iyyuu, jireenyaan si wajjiniin warri adeemaa turan baay'een yoo si biraa kufanii hafan iyyuu, ati hin kuftu. Ati hin nyaatamtu. Ati hin liqimsamtu. Haalichaan hin liqimsamtu ati. Haalichaan hin nyaatamtu ati. Haalichaan kuftee hin haftu ati. Akka ati hin kufneef kan si qabutu jira waan ta'eef. Haleluuyaa. Macaafa Ermiyaas Raajichaa 39 lakkoofsa 11. Gaafas an sin oolcha malee harka warra ati sodaattutti dabarsee sin kennu. Ameen. Gaafas an sin oolcha malee harka warra ati sodaattutti dabarsee an sin kennu. Harka warra ati sodaattu bira darbuuf, adeemuuf, hojjechuuf, tarkaanfachuuf, wanta na liqimsa, wanta na nyaata, wanta karaatti na hambisa, darbuudhaaf, hojjechuudhaaf, wanta ati itti sodaachaa adeemtu sana hin sodaatin. Kan si oolchutu ana. Kan bira si dabarsutu ana. Kan si tarkaanfachiisutu ana. Kan si oolchutu ana. Abdiin kutatin. Jiraachuuf abdiin kutatin. Adeemuuf abdiin kutatin. Hojjechuuf abdiin kutatin. Oolchaan jireenya kee ana. Maalitti sodaattu? Maalitti abdii kutattu? Warra jireenya jiraatanii ati immoo jireenyi kee waan lolamuuf maalitti gungumaa adeemta laata? Maalitti keessa kee wajjiniin wal lolaa adeemta laata? Maalitti raafamaa adeemta laata? Maalittidha? Waan namni si biraa tarkaanfateefidha? Maalitti keessi jireenyi kee gadi bu'ee jira? Lolli waan baay'ateefidha? Waraansi waan baay'ateefidha? Dadhabbiin waan jiruufidha? Maalittidha? Ammas akkas jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo. Macaafa Faarfannaa 147 lakkoofsa 6. Waaqayyo warra gad deebi'an ol in qaba. Warra jalloota garuu lafatti in dabala. Ameen. Waaqayyo warra gad deebi'an ol in qaba. Warra jajjaboon jenne, warra beekamoon jenne, warra waan hundumaa gahoon jenne, warra gad deebi'oo, warra gatii hin qabne, warra garatti goruufdhaaf, hojjechuudhaaf, adeemuudhaaf warra abdii dhabaniif ollan qaba. Akka isaan gadi ilaalaa hafan hin godhu. Akka isaan mataa isaanii gadi caban hin godhu. Akka isaan abdii kutatan hin godhu. Akka isaan mogolee isaanii laafamu hin godhu. Mataa isaanii olan qaba. Boquu isaanii olan qaba. Jireenya isaanii olan qaba. Keessa isaanii nan dhaaba. Haleluuyaa! Rabashalabaganduu rabaserebebebebeba. Warra gadi qabaman, warra karaa hundumaa namni hundinuu biraati gale, warra fira hin qabne, warra hiriyaa hin qabne, warra waan ilaalan hin qabne olan qaba. Olan qaba. Haleluuyaa. Olan qaba. Gatamaa kan barbaadutu jira. Tuffatamaa kan barbaadutu jira. Warra fira hin qabneef fira kan ta'utu jira. Warra hiriyaa hin qabneef kan iyyaafatutu jira. Haleluuyaa. Olan qaba mataa isaanii. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Akkas jedhamas dubbiin sagalee Waaqayyoo. Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 51. Irree isaatiin aangoo isaa mul'isee, warra kooranis yaada garaa isaanii wajjin bittimsee, gooftota ol of qaban teessoo isaanii irraa isaan buusee, warra gad deebi'an ol isaan nan kaasa. Ameen. Irree isaatiin aangoo isaa mul'isee, warra kooranis yaada garaa isaanii wajjin bittimsee, gooftota ol of qaban teessoo isaanii irraa isaan buusee, warra gad deebi'an ol nan qaba. Warra an beekaadha jedhan, an qaba kan jedhan, humnan qaba kan jedhan, beekumsan qaba warra jedhan, warra ofiin of dhaadatan aangoo isaanii irraa gadi buusee, warra fira hin qabneef, warra hiriyaa hin qabneef, warra gatii hin qabneef, warra karaa hundumaan tuffatamaniif ol ol isaanii kaasee, ol ol isaanii qabee. Haleluuyaa! Warra gatii hin qabne kan barbaadu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofaadha. Biyya lafaa keessatti wanti hundinuu ulaagaa qaba. Wal bukkee dhaabbachuuf ulaagaa qaba. Walii wajjin adeemuuf ulaagaa qaba. Walii wajjin haasa'uuf ulaagaa qaba. Ulaagaa kam hundumaa caalaa ofii isaa taansee, tuffatamaa, warra gadi qabamaa inni fo'ate ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofadha. Haleluuyaa. Warra gatii hin qabnetti gatii gochuu kan barbaade. Fira gararraa kan nama taanu, kan callama jalaan jenne, kan nama biraan dhabamne, kan nama hin dhiifne, kan si dhiisee hin adeemne, haala kam gararraa keessatti harka kee qabee kan si geggeessu ilma Waaqayyoo qofaadha. Haleluuyaa. Kadhanna fuura kanaan Waaqayyoon duratti ija keessa walirra buufadhaa, Waaqayyo wajjiniin haasaa. Na qaqqabadhu, na hiiki, na fayyisi. Harka kee fayyinaa naaf ergi. Na qaqqabachuudhaaf, na hiikuudhaaf, na gargaaruudhaaf, irree kee kan karaatti hambisuu hin dandeenye. Hafuurri kee olii jireenya koo haa ilaalu. Hafuurri kee olii keessa koo haa ilaalu. Na qaqqabadhu, na fayyisi. Dubbiin keen gara koo dhufteetta, jireenya koo qaqqabatteetta. Amma immoo na hiikuudhaaf, na fayyisuudhaaf kottu, irreen araara kee naaf haa dhufu jedha Waaqayyo wajjin. Irree araara kee, irree na fayyisu. Irree araara kee, irree na hiiku. Irree araara kee, irree na qaqqabatu. Irree araara kee, irree na fayyisu. Naaf ergi. Naaf ergi, na qaqqabadhu. Nan dhiisin, nan buusin, harka na qabi. Naaf ergi harka kee fayyinaa. Haleluuyaa. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Ansi hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Ansi hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Ansi hawweera, si dheebodheera. Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu. Ansi hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Ansi hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Argamu kee daa'ika, argamu kee. Gaaffii ulfaataa deebisaa argamu kee. Argamu kee daa'ika, argamu kee. Gaaffii ulfaataa deebisaa argamu kee. Haleluuyaa. Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu. Ani si hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Ani si hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Ani si hawweera, si dheebodheera, mul'adhu narratti. Argamuun kee hidhaayika, argamuun kee gaaffii ulfaataa deebisaa, argamuun kee, argamuun kee hidhaayika, argamuun kee gaaffii ulfaataa deebisaa, argamuun kee, argamuun kee hidhaayika, argamuun kee gaaffii ulfaataa deebisaa, argamuun kee. Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu, Hafuura qulqulluu. Humna du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin bilisa baa. Bilisa baa. Bilisa baa. Wanta ba'aa isinitti ta'e irraa isin hiikeera. Isin hiikeera. Isin hiikeera. Isin hiikeera. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin ammarraatti wanti isin duukaa tarkaanfate ammaa booddee isin biraa hafeera. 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 Humna du'aa ka'u Yesuusiitiin. Ameen. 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 Noraa.